Egaa kana agartanitti kuni baala qullubbii diimaa fi natti shunkurtiidha. Kanatti naqadha. Sanii booda bishaan ho'aa asitti danfisee jira. Kanaanan kanatti naqee booda jijjiirama isaa agartu. Saniin booda ittiin hennaan bulbula jechuudha. Shunkurtii isaa yoo kukkunne ittiin goones hin dandeenya. Warri kana qabnu immoo kanatti yoo fayyadamnes waluma qixadha. Nama wajjumaa naa turu. Akkanatti lafa mana jalaa bubbu'e. Baay'ee waan ta'eef tuffadheedha. Mataan koo sabbiidha baay'een barbaadda. Tani qodaan isaa immoo sibiila ta'uu qaba dirqama. Wanti itti naqannachuu jedha. Maaliif bishaan ho'aa waan ta'eef. Jale. Sanii booda kunoo bishaan hodhaa kanatti naqaa. Kun bishaan hodhaadha. Sa'aatii lamas keessa tursisiisee saniin booda fuudheen ittiin keessee mataa kiyyatti dibadha jechuudha. Mucaan tokko mataa kootti waan ani hin goone hin qabu. Garuu homaa jijjiiraman agarree naan jette tokkollee mataa kaayyabbisu maalidha naan jette hennaa fayyadama. Hennaa fi baami'aa isa jedhatu fayyadama. Ani isa fayyadame jechuudha. Baay'ee mataa kiyya irratti jijjiirama argeen jira. Kanaatiif iyyuu hennaa fi baami'aa fayyadama. Hanqaaquu fi muuziillee walitti daakaati. Abukaadoo, hanqaaquu, ruuzii, talbaa ji'aatii walitti daakaati. Farnii keessa kaa erga farnii keessatti xiqqoo akka bishaachuu ta'e keessaa baasaa calala. Saniin booda mataa keessatti dibadha. Baay'ee isin fayyada saniin jedha. Inni faa mataa yabbisaa kanafaa fayyadamaa. Hennaa kanafaa yoo fayyadamtani mataan keessan baay'ee isin yabbataa. Isin dheeratalleetii saniin jedha. Dhuma isaa walumaa naa ilaallu. Akkuma asirratti argaartanii hennaan asitti naqee jira. Bishaan as keessaa kun immoo viidiyoo sirriitti hojjedhee jira. Kanadha jechuudha. Gartanii bishaan akka inni diimatee jiru baay'ee diimatee jira. Baala naqi shunkurtii fi baala shunkurtii diimaadha jechuudha baala isaati. Kun immoo hennaadha. Xiqqoo tokko itti godheera amma ganaan itti dabaladha. Mataan kiyya haphiidha waan ta'eef xiqqoo mashiin fayyadama. Ergan kana fayyadamuu jammaree baay'ee mataan koo jijjiiramaa argee jiraani. Maal mataa keetti maalinni mataa namaa kan yabbisuu naan jettee mucayyoon tokko jechuudha koomentii jalatti. Ani kana fayyadamaa mataan kiyya haphii galmalee haphii du'aadha ture. Ergan kana dibachuu jammaree jijjiiramaa baay'een argee akkanatti fayyadamii siin jedha ishee. Kun hennaadha. Bishaanii qolaa shunkurtiitiidha jechuudha. Qolaa naqi shunkurtii fi qolaa shunkurtii diimaati. Qullubbii isaa jechuudha. Hundee masaa shunkurtii diimaa fi naqi shunkurtiidhaan isa hojjetachuu dandeessa. Bishaan sadaffiste jechuudha. Bishaan isa calalattee isaatiinis godhachuu dandeessa. Ani yeroo maraa akkas godheen fayyadama. Amma immoo kanatti jijjiiree jechuudha. Kunoo akkanattiin bukeeffadhu sa'aatii 3 kaawwadhu sa'aatii 3 booda immoo itti fayyadamii siin jedha. Baay'ee jijjiirama agarta. Darbee immoo beeliyaan isa jedha. Beeliyaan isa jedhan sana beeliyaan isa maal jedhama yaa rabbii? Baami'aa isa jedhan. Baami'aa isa jedhan sanarrattis yoo hojjetattee fayyadamtee baay'ee jijjiirama agarta. Egaa mataan nama hundaa gosa tokko hin jaallatu. Mataan kee filachuu dhiisuu danda'a. Kanaatiif yaalii hinuma sii ta'a siin jedha ishee. Mataa keenya yoo kunuunfanne dhugaa rabbiitti erga mataa kiyya kunuunsachuu jalqabe jijjiirama baay'een argee karaa gama kootiin jechuudha. Silaa osoo yoon akka nama kunuunsadhee kan tondora kunuunsee jiraadhee jee baay'een itti gaabbee yeroo tokko isa darbanii. Maaliif jijjiiraman amma argee fixii fi isaan argan ture hanji'amuudha jechuudha. Kanaatiif itti fayyadama akkana godhaatiin isiniin jedha. Darbee immoo wantoonni mataa yabbisuudhaaf ta'an abasuuda gurraacha, talbaa, sunqoo, ruuzii, muuzii, hanqaaquu firee tokko kana itti dabaltanii iddoo tokkotti yoo bishaan jalaa calaltanii kaatanii
bishaan isa jalaa calaltan sanaatiin ruuzii fi hanqaaquu muuziitti dabaltanii daaktanii bulleessitanii mataa keessanitti battanii sa'aatii 2 ofirra toostitanii ofirraa yoo miiccitanii dhugaa rabbi baay'ee jijjiiramaa agartu. Kanaatiifuu itti fayyadamaa siniin jedha. Dhibban jiraannu hamma jiraannutti immoo ofaa kunuunsinu yoo of jaallannee namni nu jaallata. Kanan siniin jedha kun akkanatti xumuradhee jira bukeeffadhee mataan kiyya haphiidha waan ta'eef kun hin nagaa. Kanatti bukeeffadhaa wal nyaachifadhaa itti fayyadamaa. Darbee kasiilinni jedhanis hin ta'a akkuma hennaa kanaatiin kasiilinni jedhanis hin ta'a mataafis fuulaafis hin ta'anillee jechuudha. Ani kana fuulatti dibadhee hin beeku garuu namoonni tokko fuulatti illee hin dibatu. Ani mataa mattan dibadha jechuudha. Mataa makoottan dibadha. Kanaatiifuu itti fayyadamaa sinillee toshaatii. Ilaala akkan itti deematee yeroo jechuudha gara sa'aatii 5 kaayeera. Ila homaatti hin goone dhugaa rabbii namaatti godhe dhumma fakkaataa jechuudha. Das naman jedhu maashaallah jedha. Gaafa mataatti dibamu waa biraa fakkaata. Nagaa mon irraa fanne akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa fi fayyaa kootii galata rabbii naa ta'u. Sinillee lafa jirtanitti nageenya keessan irraa hafaa haa ta'u siniin jedha. YouTube ko subscribe like share naa gochuu hin dagatinaa na jajjabeessaa walaa guddisnuu siniin jedha. La kanatti henna kiyyatti dibachuuf mataan kiyya immoo haphii bileesseera. Kanayyuu erga hennaa fayyadamu jammareeti jechuudha. Xiqqoo kan baay'effachuu jammaree. Kanaatiif iyyuu fayyadama hennaa baay'ee isin fayyada. Dhugaa rabbii. Kanatti dibanna gama. Namoonni baay'ee maalidhaan mataa keetti dibattuu jiru koomentii jalatti. Ana mataa kootti dibadhu kunoo hennaa kanadha. Itti fayyadama. Keessumaa warra mataan keessan buuqa warra mataan keessan haphii mataa dheerinaaf illee fayyada. Akkasuma miti garuu warra mataa haphii baay'ee yabbisa. Itti fayyadama. Mula kotti ta'e. Stani. Aku happy wanted kok machine nagaha warna mata ya putih kam baik udah tuh baik jijjiira margama yeroo mata ofii sirna siraataan akkuma garaan keenya nyaata barbaadu mataan keenya illee nyaata barbaada. Dhugaa rabbii gaafa nyaata argatummaa akkuma garaan keenya nyaatee gammadu mataan keenya illee hedduu takka gammada. Kanaatiifuu rifeensa keenya haa kunuunfannu. Dhibbaan jiraan nubba lakkoofna malee xiqqoo nama yoo kunuunsine nagaa keenyaafis bareedaadha. Eegalee. Namatti qabbanaa akka dhadhaa dibataniitti na firiijii keessa kaanii fuudhanii kanatti laqallaqatan jechuudha. Dhugaa rabbii baay'ee das nama jedha.
warroonni hennaa isaa argachuu barbaadan dandeessan jechuudha. Dhugaa rabbi torbee keessatti gisee sadii yoo fayyadamtan bexaam daftanii jijjiiramaa argitu. Anamma hennaan xiqqoo badaanatti mijatu gara waan hin arganneef xiqqee faffageessee fayyadama. Baay'ee rafaafi inni rafaafi nama tokko iyyuu gala baay'isee mul'isa. Akkanatti fayyadama. Kesan kok agak. Kan yeroo kanatti godhannu mataa keenya adda keenya irratti laganii dhufu yoo ittiin rafnee ganama miiccanne illee hin dandeenya jechuudha. Nurra yaa'u. Kanarratti shaarbii dabalee akkanatti xaqaxaqee fitti. Kanatti shaarbii gurra dabaladhee rafaa jechuudha. Ganama sa'aatii 5tti ka'ee miiccaadha. Bakka fataadha. Dhugaa rabbii itti fayyadama. Baay'ee jijjiirama ofirratti agartu. Isinii galee anamma dhugaa rabbii waan tokko jijjiirama waan ofirratti argeef malee dubbachuu hin danda'u. Kanaatiifuu itti fayyadamaa isinii jedha. Harka akkanatti naa diimas. Bishaateen ture jechuudha.